Akka kirran saana dhaa bilisummaan barbaada tuwa booga achana biyyaa jabaadha waliin jirroo dhumatti gochaa jirratti. Kerroo yaa kirran sakoo dhageessa kirraan sakoo filaashii boombii baachuu durattu itti beekna. Filaashii boombii baachuu durattu itti beekna dindigaa abarraa dhuftee kunoo bokkoo tuftee kunoo guddarkoo tuftee ka. Kunoo Hararkoo tuftee kunoo Oromiyaa tuftee tilmaannu hujjalaa fittee dhukaasa harka koo beekaa kanarraa amaalaa deegaa kanarraa maala deegaa kanarraa maala deegaa. Sanyii leencaa nu dhalchee sanyii taaddee nu dhalchee sanyii baa ammoo nu dhalchee sanyii waaqoo nu dhalchee sanyii baa akkarbaa reefa. Sanyii abushee garbaa mormattaan buusee darbaa akkaabarraa ammataa raasuu tilmillee bambaan baasuu yemmoo ciinachaaf dirra bakka simbuunee jirra bakka simbuunee jirratti. Kofoon nutti jechinaa kofoonaa itti jechinaa kofoonaa aannan serbee buudhee kaama rumbuu seeroo nutti ammanaa. Kofoon nutti ammanaa mana taa'uu dadhabnaa nanaangaa araannaa raasee buudhee manaa nabaasee qabsoonaa akka jechisee bosonaa naseensisee. Mataan koo arribaafte kan ijoollee mataan koo arribaafte filadu dulloomee laata dulloomu somaa miti duulee homaa miti be. Yoonduu somaa miti kaayyoonkaa malee malee kaayyoonkaa abayyoon ba'u tarayyuu markaan kabaa yoonduu eefsilaa dhagee jiraannaa nanga kaboo rabbi kabatu. Yaadachee. Sabasaaf kan ba'ee qabsaa eche buna aduu ganna cabbi beelaaf dheebuun jennee jaallan achi milkiin galaa jira biyya isaatti mootawwan koo nyaattee dabnaa galchee hoo. Akkam galcha beekaa ati qeerroo roobo
jabeko gari jirtu akkam na jabeko gari jirtu oromo na jittu tukaratu tukaratu Yeah.